Yaadas maashinis kalaqa mataa ofiitiin hojjechaa jira. Rakkoo carraatti jijjiiru, herreegu, shallagu. Mul'anni hojii sun keessa buluun dirqamata. Ittiin hojjechuudhaaf malee qoodachuuf miti. Interpreneroonni akkasii immoo warreen liqaa hin sodaannedha. Interpreneurshipii dhaweessummaa jechoonni kunneen hawaasa biratti baratamaa ta'uu baatan iyyuu malee bu'aan dinagdee addunyaa kanaa misooma interpreneurshipii yookaan dhaweessummaa irraa ijaarame. Dhaweeyyiin warreen miidhama malee hin miidhagan eelanii eelee dhaabbatu jechuun yaada biizinesiif kalaqa isaaniin rakkoo hawaasaa furanidha. Akka baankiin addunyaa jedhutti dhaweessummaan daldala addunyaatiif harka 90 ol gumaacha. Biyyoonni akka Ameerikaa, Awurooppaa fi Chaayinaa fa'aa warreen dhaweeyyii hedduminaan horatanidha. Biyyoonni dhaweeyyii hedduu horatan hedduu oomishanii ofirra darbanii ormaaf ga'an. Naannoon Oromiyaa dhaweeyyii kana horachuudhaaf warraaqsa irra jirti. Dhaweessummaa jechuun dhaha mala dha'ee furmaata fidii rakkoo hiikii siin jedha sirna gadaa keessatti Oromoon. Namoonni mala dhahan furmaata qaban hawaasa isaanii rakkoo ceekuu hawaasa inni keessaa ba'e kana cabse yookiin immoo dukkana inni keessa jiru keessaa hawaasa isaa baasuudhaaf namoota mala dhahanidha. Dhaweessitoota gaafa jennu rakkoo hawaasa isaanii xaxee qabe gara furmaataatti kan jijjiiran. Fakkeenyaaf kalaqa ibsaa jenereetara dargaggeessi kalaqu tokko baadiyyaa irratti dhalate tokko jireenyi naannoo sana jiru hawaasa sanatti ulfaataa ta'uu isaarraa ka'a. Furmaata kennuurraa ka'a. Rakkoo sanatu carraatti jijjiirama. Lafeen horii gatamee bineensaaf sareen qorqamu balfatees kan naannoo faalu dhaweessa tokkoon magaalaa Moojootti gara qabeenyaatti jijjiiramaa jira. Dargaggoon Ayimalii jedhama. Ogummaa makaanikaal injineeringiin digirii jalqabaa barateera. Ogummaa isaa kanaan qacaramee waarshaa keessa hojjeteera. Nahim amala qacaramee hojjechuu hin qabu. Warreen miindaan ji'a mataa akka tabjuu milkeessineef siif kennamudha jedhan keessaa nama tokko. Qacaramee waan naa kennamu hojjechuu hin barbaanne hin dandeenye. Waan tokko irratti waan tokko dabalee hojjechuudha fedhiinki. Abjuun isaa dhaweessa rakkoo gara carraatti jijjiiree tarree dureeyyii hiriirudha. Hojii namni hin millanne kan amma dura hin baratamne magaalaa Moojootti argate. Lafee horii kan namni balfa jedhee funyaan qabatee bira darbu gara qabeenyaatti jijjiiruudhaaf bara 2015 hiriyoota isaa nama shan waliin gurmaa'e. Carraanni guddaan Moojoo ta'udha. Moojoo keessa qeeraan baay'een hin jiru. Moojoo keessa immoo lafeen kunuu piroodaaktii ta'ee kan lafatti gatamaa jiru hin jiru. Piroodaaktiin ani barbaadu lafatti gatamee argachaa. Nama afuriin gurmoofne kaapitaalli nuti itti gurmoofne 270 qofa ture. Lafeen kun adeemsa kamiin gara qabeenyaatti jijjiirama jennee Naahim hin gaafanne. Kun gaafa horiiti jecha mataa isaati. Kun ammoo kan bututaa'ee kan re'eefaa of keessaa qaba. Kun kan adda addaati. Walitti dhufee asitti wal nyaatee bifa kanaan gara gubatuutti qophaa'aa jechaadha. Lafeen kun farnasii jedhama. Farnasii kana keessatti gubata. Lafeen ho'aaf tempereechara guddaan gubate kaan caccabee kaan daaraate daaraaf caccabaa santu qabeenya jedha Naahim. Oomisha jalqabaa ta'ee bahee jira jechaadha. Gubatuu isaatiin kaalsheemii foosfarasii of keessaa qaba jechaadha. Amma kaalsheemii foosfarasiin keessatti hafutti tempereecharri kun haga 700 ol gubata haga sanitti hin gubatu jechaadha. Kuni asitti edda baheen booda kara achitti weraawusii sanitti deema. Lafee gubatee caccabee. Lafee kun ammoo sadarkaan hin bahaaf. Sadarkaa baasuudhaaf achitti maashinni siif maashin jedhamtu hin jira. Ishee irratti siif godhaa gubatee edda baheen booda piroosesii biraatiif gara na dhufa jechaadha. Lafeen balfatee naannoo faalus ija ogummaan qabeenya guddaa ta'uu odeeffanne. Vaayibireetara kana fayyadamnee sadarkaa adda addaatiin qoonnee kan bishaaniif ta'u kan ammoo galtee nyaata beeladaatiif ta'uu fi kun ammoo hafteen isaa weestiin asirraa gatamu sun ammoo warra xaa'oo oomishaniidhaaf xaa'oo injiraamti kan pilaantiidhaaf ta'u isaanis akka galteetti fudhatu jechaadha. Lafeen horii ammas galtee biraaf oola jedha Naahim. Kun warshaalee nyaata beeladaa qopheessaniif galtee tokko ta'ee isaaniif ergama jechaadha. Kiiloo 50 hidhamee gaafa Isuuzuu yookaan immoo FSR tokko guute warshaadhaaf hin ergamu. Kun haappi peelet jedhama. Kun amma bishaan calaluudhaaf qophaa'aa ta'ee jira jechaadha. Kana edda findheen booda laaboraatoorii qabna. Laaboraatoorii keessatti sadarkaan bishaan calaluu isaa hammam akka ta'e hin laallama.
Tokko ishee kana meeqaan gurguratu? Kun amma kuntaalli tokko 20 oliin gurgurama. Maashina ittiin hojjetu hunda ofiif qopheeffate. Hojii kana gaafa hojjennu yaadas maashinis kalaqa mataa ofiitiin hojjechaa jira. Kana jechuun kalaqa waan ta'eef waan haaraa waan ta'eef maashinni ana barbaachisu haaraa ta'a. Salphumatti argachuu hin danda'u waan ta'eef maashina piroosesii kiyyaaf barbaachisu hunda anumatti oomishate jechuudha. Nama ofiif ta'utu namaaf ta'a jedhama. Naayinfaa hojii kanaan dargaggoota 40f carraa hojii uumaniiru. Yaanniif kalaqni dhaweeyyii Oromiyaa gara oomishaaf tajaajilaatti akka jijjiiramuuf dirree leenjii fi deeggarsaan utubamaa jira. Leenjii gaafa jennu tokko qorqalbii isaa jijjiiruudha akka makaafni kaka'umsaa fi fedhii namni kun biizinasii hojjechuuf qabutti dabalu akka inni immoo addunyaa kana think out of box daangaa malee addunyaa kana keessa carraa jiru kan akka inni ilaalu laaluu qofaa miti adda baasee akka inni fayyadamu gochuun dhimma dhaweessummaati. Dhaweessummaa gaafa jennu rakkoo carraatti jijjiiru, herreegu, shallagu rakkoo jiruuf furmaata laachuu jechaadha. Hiikni isaa sirrii. Dargaggoota baay'ee oomishanii namoota baay'eedhaaf carraa hojii uuman keessaa dargaggoo Kiisii Cimadaa isa tokko. Kiisiin damee biizinasii baay'ee oomishee namoota baay'eef carraa hojii uumu indaastiriin gaarmentii hawwii isaa ijoollummaa ture. Hawwii isaa kana karoora biizinasii yookaan propoozaalaatti jijjiiree liqaa maallaqaa argateen kutaa magaalaa Furiitti maatii isaa waliin gurmaa'ee hojii eegale. 2017 badhaadhina maatii kan jedhu maatii kiyya gurmeesseen hojii kana eeguu danda'e jechuudha. Maashina gara 50 liqaa naannoo miiliyoona 3.6 dabalataan immoo siinqee baankiinis immoo hojii adeemsistuu kanaaf naannoo miiliyoona 9 nu liqeessanii jechuudha. Maashiniin argame, hojii adeemsistuun argame, kana booddee maaltu jira? Narraa waan eegamu immoo halkanii guyyaa hojjedhee waan irraa eegamu kana galmaan gahuudha jechuudha. Hin danda'amu yaada qofaadha kan jedhu Kiisiin waggaa tokko keessatti hojjetanii namoota 200f carraa hojii uumuun akka danda'amu hojjedheen agarsiise jedha. Yeroo ammaa kana naannoo nama 200 kan ta'uuf carraa hojii uumneerra jechuudha. Kaapitaalli keenya naannoo 30 irra ga'e jechuudha. Miiliyoona 30 irra ga'e. Indaastiriin gaarmentii akka kanaa immoo keessumaati oomisha alaa galu kan biyya keessaatiin bakka buusuu fi fedhii oomishaa lammiileen barbaadan kan guutuudha. Kanaaf immoo naannoon Oromiyaa intarpireneroota oomisha baay'ee oomishan dargaggoota baay'eefis immoo carraa hojii uuman horataa jirti. Intarpireneroonni akkasii immoo warreen liqaa hin sodaannedha. Warreen aadaa hojii jabaa qabanidha. Gaafa hojii kana eegallu naannoo miiliyoona 9 nuti liqeeffanne jechuudha. Amma waggaa tokko keessatti naannoo miiliyoona 4 ofirraa kan falleeran. Waggaa tokko keessatti jechuudha. Muraasa tafa jechuudha. Kan liiziis, kan siinqees kafalaatii jira ofirraa jechuudha. Liqaan sodaatamuu hin qabu. Garuu inni guddaan maallaa mul'anni hojii sun si keessa buluun dirqama ta'a. Mul'ata hin qabdu taanaan namoonni baay'een birrii xiqqoo irraa kaasaniiti biiliyoona kan ga'an jiru. Namoonni baay'een immoo uqqubee yookaas lootoriin ba'ee fi kan hiyyooman jiru. Jettee warri hiyyooman sun lootoriin ba'ee fi warri deebanii hiyyooman mul'ata waan hin qabneef. Birrii xiqqoo irraa ka'anii immoo warri achi ol gahan immoo mul'ata waan qabaniifidha. Jakkeettoliin sun naannoo markaatoof dhiyaata jechuudha. Naannoo markaatoof ni dhiyeessina. Dabalata immoo amma shamizoota asitti argitan kan suufiin asitti argitan kun baankii siinqeetiif dhiyaasaa jira jechuudha. Addunyaan kaleessaatiif har'aa tokko miti. Qophaa'ummaa jabaa nu barbaada. Teknooloojiin ariitiin jijjiiramaatii jira. Gabaan ariitiin jijjiiramaatii jira. Fedhiin ariitiin jijjiiramaatii jira. Namni keenya hojii keessa jiru akka kaleessaatti hojjetee addunyaa dorgomuu miti. Dorgomaa ta'uu miti sarvaayiv gochuu hin danda'u. Jiraachuun ulfaataadha addunyaa kana keessa. Kanaaf maal gochuudha? Hawaasa keenya future thinker bor yaadu addunyaan maal barbaada kan jedhu waan har'aa otoo hin taane waan kaleessaa keessa ooluu otoo hin taane waan borii waaniif ta'anii waan egeree yaaduu nu barbaada. Kanaaf hawaasa keenya hawaasa dammaqaa hawaasa biizinasii irratti kaka'umsa qabu. Hawaasa borii isaa murteeffachuudhaaf of kennee hojjetu. Hawaasa gaaga'ama shallagame toon sadaatiin daldalatti galee daldalli nuuf hin ta'uu
Duruu waan dogongoraan itti seene jedhu toon taane daldala naaf mala hojjechuu hin danda'a. Riteelerii yookiin immoo charchaarii miti qinxaaboo miti hoolseelerii jimlaa raabsuu hin danda'a. Jimlaa raabsuu miti industirii piroodaaktii sana oomishuu dhaabuu hin danda'a hawaasa jedhu qabaachuu danda'uudha qabna jechaadha. Harki ogummaan hojjetuu fi sammuun biizinesii yaadu leenjiif shaakala keessa argamee hojii qabatamaan ammoo gabbataa jira. Dargaggoota eeggachuurra hojjechuun akka caalu biyya komachuurra darbees biyyaa baqachuurra hojjetanii rakkoo bal'ootti jijjiiruun fala akka ta'u xiinsammuu biizinesii dargaggootaatti kan horaa jiru leenjii dhaweessummaadha. Dargaggoota leenjiin dhaweessummaa qoor-qalbii isaanii jijjiire keessaa kan biraa dargaggoota 50 kutaa magaalaa Duukamitti ogummaa garaagaraan walitti dhufanii zayita nyaataa oomishaa jiranidha. Leenjii dhaweessummaa arganneen onnannee liqaa maallaqaa birrii miiliyoona 100 fudhannee ittiin hojjennee milkoofnee jedhu. Leenjiin baay'ee barbaachisaadha. Baay'ee sababni isaa saayidii biraa irratti ogummaa qabaachuu jechuun saayidii tokko irratti kan biraa irrattis ogummaa qabaachuu jechuu miti. Leenjiidhaan garuu ogummaa sana hin argatta. Leenjiiwwan garaagaraatiin nuti kan baranne tiyoorootikaalidha kun beekamaadha. Achi baanee immoo manufaaktcharingii biraa irraadha kan nuti turre. Kan zayitii kana gaafa hundeessinuu kaasnee waan beekumsa isaa nu barbaachisuuf leenjii waan nu barbaachisuuf leenjinee leenjiidhumaan ogummaa keenya gabbifachaa dhufnee har'a zayitiin keenya qixxeedhuma nama waa'ee zayitii irratti barateeti qulqullummaan tokkoffateera. Kana kan arganne leenjiidhaanidha jechuudha. Leenjiin barbaachisaadha. Leenjii qulqullunaa, leenjii intarpiriinershiippii akkaataa itti maallaqallee qabannu akkaataa itti koordineet wal gooneellee ittiin hojjennu yeroo yerootitti abdeet nu gochaa deemanii leenjii sanarraas hubannoo garaagaraa karuma waajjira carraa hojii uumuuf ogummaa kanaatiin argachuudhaan zayitii qulqullummaan isaa olaanaa ta'e. Akka sadarkaa biyya keenyaatitti lookaal manufaaktcharing keessa zayitiin keenya tokkoffaadha qulqullinaadhaanis. Galtee oomisha biyya keessaa fayyadamanii humna oomisha biyya keessaan kan isaan oomishan dargaggoota biyya keessaatu oomishaa jira. Zayitiinis zayita oomisha biyya keessaati. Kun immoo bu'aan isaa ogummaa barbaaduu, cichoomuu, leenjii fudhachuu fi akkasuma sodaa malee liqeeffatanii ittiin hojjechuudha. Osoo tajaajilli liqaaf qusannaa hin jiraanne oomishni zayitaa kun hin jiru ture. Osoo ogummaa leenjiidhaan hin arganne ta'eeti bu'aa ittiin oomishanii oomisha kana fakkaatu oomishuu hin danda'an ture. Liqeeffanne odoo ta'e beekumsa qabna malee, leenjii qabna malee, sartifikeeta qabna malee birrii hin qabnu. Leenjii qabnu, beekumsa qabnu, sartifikeeta qabnu sana gaafa birrii hidaanu milkoomina akkaataa kanaa har'a yoo xiqqaate naannoo ka'umsi kapitaalli keenyaa birrii miliyoona 7 hin caalleedha. Birrii miliyoona 100 garuu liqeeffanneerra baankii siinqeerra. Tootaalii kan maashinaa dabalatee wantoota asseetota garaagaraas keessa jiran irra dabalatee har'a naannoo kaapitaala birrii miliyoona 350 oliiti kan nuti qabnu. Kana kan arganne liqaadhaan. Leenjisaan misooma dhaweessummaa kennu maqumaaf leenjisaa kolleejjiitti leenjisu yookiin yuunivarsiitii leenjisu ta'eedhaa fi miti kan nama fuuldura dhaabbatu. Ofii isaatiif maalummaa dhaweessummaa hubate halli addunyaan kun keessattiin darbaatii jirtu dhaweessummaa irra fayyadamaatti jirtu hubate beekumsaaf ga'umsa qabaate intarnaashinaali naashinaali akka biyyaatti sartifaayid warra ta'antu leenjisuu danda'uudha qaba. Kan immoo dhaabbata EDI yookiin immoo Entrepreneurship Development Institute federaalaa faana ta'uudhaan leenjistoota 2,714 horachuu dandeenyeeti jirra jechaadha dhugaa sadarkaa. Kana dura qabnaa hin qabnu eenyuun leenjisaatti turre leenjisaadhuma ta'eedhaaf dhaweessummaa leenjisii jettaan entrepreneurship leenjisii jettaan amma hubatee hubachiisa bu'aansaa harvest hin godhamu daree tokko keessatti istaandaardiin leenjiftu nama 100 200 300 kan leenjiftu kun immoo bu'aa barbaadamu harvest gochuu nu dandeessifne lakkoofsa leenjii lakkaa'uu bira darbine amma barbaadamu bu'aa dhandhamachuu hin dandeenye. Kanaaf waggoottan lamaan sadan kana keessa leenjistoota 2,714 ol horachuu dandeenyeeti jirra. Giddugaloota leenjii 205 kolleejjota keessatti saaquu dandeenyeeti jirra. Dargaggoonni kunneen jireenya qananiif maallaqa hawwan bira ga'uuf kan hin beekne barachuuf dhama'u kan beekan ammoo gara maallaqaatti jijjiiruu qofaatu falaa jiru. Liqaan suni liqaa erga ta'e ittiin hojjennee bu'aa buusnee liqaas deebisnee waan barbaannus argachuudhaaf nuu kenname ittiin hojjechuudhaaf inni guddaa ittiin hojjechuudhaaf malee qooddachuuf miti
Namni keenya yeroo baay'ee liqaa gaafa fudhatu akkuma kennaatiitti fudhateetu waliin qooddatee deema malee ittiin hin hojjetu. Liqaan ittiin hojjechuudhaafidha taargeettumti isaa kan namaa kennamu. Akka ta'e hubatanii jennaani liqaan baay'ee barbaachisaadha. Hojiin jiraannaan mul'anni jiraannaan yoo liqii fudhatte isuma oolchita waan ta'eef liqaa sodaachuun hin barbaachisu. Inni guddaan garuu maalan hojjedhaan dursa taa'uu qabachuudha lafa. Dhaweessummaa irratti hojiin jalqabame leenjiin kennamaatii jiru siistama ta'aatii deemaatii jiran ishee TV'n kun amma gandaatti. Giddugalli tajaajila keenyaa immoo ganda. Hawaasni bal'aan gandarra jira. Gandatti gadi siqnee leenjii kana kennuu qabna. Hojimaata isaa diriirsuu danda'uudha qabna. Kan leenjifne keessaa immoo dhaweessitoota yoo xiqqaate waggaa waggaan 1,500 ol horachuu qabna jennee jalqabneeti jirra jechaadha. Kanaanis qonnaan bulaa keessaa dhaweessitoota ciccimoo, daldaltoota keessaa, kontiraaktaroota keessaa, enterpiraayizota keessaa warra import substitute gochuu danda'an, export oriented oomisha gabaan addunyaa barbaadu oomishuu danda'an horachuu qabnaadha. Oomishaaf oomishtummaa qofa dabaluun gatii hin qabu. Dheedhii gurgurtee biyya addunyaa kana dorgomuu hin dandeessu. Buna oomisha isaarraa kaatee xaarte kana bilcheessitee namni kan biraa akka itti fayyadamu gochuu hin qabdu. Maal gochuu qabdu? Sona dabaluu danda'uudha qabda. Bunni sun akaa'amee daakamee qorichatti jijjiiramuu danda'uudha qaba. Qamadiin sun daakamee mokoroonii paastaatti buskuutitti jijjiiramuu danda'uudha qaba. Avukaadoon nuti gurgurru kun maalitti jijjiiramuudha qaba? Zayitiitti jijjiiramuu danda'uudha qaba. Sona dabalu. Namni sona dabalu, hawaasni sona dabalu, namni biizinasiitti bobba'ee sona dabalu fayyadamaadha malee miidhamaadha miti. Dheedhii gurgurta taanaan garuu dorgomaa ta'uu hin dandeessu. Kanaaf xiinsammuu akkasii fiduun barbaachisaadha. Hawaasa teknoolojii fayyadamu uumuun barbaachisaadha. Dargaggoonni dorgommii dhaweeyyii Oromiyaa marsaa lammaffaaf yaadniif kalaqni isaanii filatamee magaalaa Bishooftuutti leenjii gaggabaabaa fudhataa jiru. Leenjii kana Biiroo Carraa Hojii Uumuuf Ogummaa Oromiyaa fi Inistituutii Misooma Intarprenershiippii Itoophiyaatti waliin ta'uudhaan magaalaa Bishooftuutti dargaggoota kanaaf leenjii gabaabaa kennaa jira. Abbootii kalaqaa naannoo keenya keessa jiran jajjabeessuudhaaf dhaabbanni OBN akkasumas Biiroon Carraa Hojii Uumuuf Ogummaa Oromiyaa waliin ta'ee qopheessuuf sagantaa addaa qabatee dhiyaatee jira. Dorgommiin kun kaayyoon isaa dhaweeyyii yookaan interpreneroota abbootii kalaqaa jajjaboo kalaqa addaa qaban sadarkaa addunyaatti beekumsa qabaniin kalaqa qabaniin dorgomuu danda'an baasuudha. Sadarkaa pirezidenshiyaliitti badhaasa kennamu badhaasa addaan bifaan guddaa ta'e mootummaan naannoo Oromiyaa qabatee dhiyaate kana badhaafamaa akkasumas immoo deeggarsaalee isaan booda dhufan hunda fayyadamuudhaan kalaqa keessan addunyaaf akka ifoomsitan jechuu barbaanna.